Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu fayyaadhaan nagaa keessanii kan amantii biraas hordoftootaaf kabajamtoota kan koo nagaa keessanii jajjabaattu alhamdulillahi rabbil aalamiin nagaa kan kooti. Laayikii sheerii sabskraayibii naa godhaa isiniin jedha. Warri naa godhaa laayikii sheerii subscribe naa godhaa jirtan galatoomaa jeesaan keessan jannataa ta'uun jedha. Warri immoo viidiyoon kun simbira ga'ee jedhe naaf godhaa subscribe sheerii laayikii naa godhaa isiniin jedha inshaallah. Wal jajjabeessuun bareedduudha, waliif khayrii ooluun numaaf bareedduudha. Ani immoo makiinaa keessan jira ijoollee bakka taphaa geesse suuqiidha gadi bu'aniinnaan suuqiitti goraniinnaan makiinaa keessa taa'eetan sila guyyaas viidiyoo wayii waraabennaan akkana jarmiti keessa galanii na duraa balleessanii yoon gales ijoollee biraa akka waraabuun qabu jedheetan waraabaran jedha. Naana jajjabeessaa madaraa maatii kan koo ta'a. Wal jajjabeessuun waluma ofumaaf yaani khayrii ooluun ofumaaf na khayrii yoo oolle jenne jechuudha. Ofumaa kan keenyaan nu fayyadaa isiniin jedha inshaallah. Nama wal jajjabeesse galma ga'u rabbiin nu haa godhu. Viidiyoo kana yoo simbira qaqqabee jedhu hundi keessanuu sheerii sabskraayibii laayikii naa godhaa. Maaliif jennaan akka inni takka kuma tokko naa guutuudha. Hadaraa jabaadhaa kumaan naa ga'an jedha. Viidiyoo yoo isin kumaan naa geessanii viidiyoon yaanii intinii kan kaffaluu jammaree jedhe jechuudha. Miskiinaaf an dura kenna jechuudha. Miskiinaaf an dura kenneefi jedha. Kenna ayyaanni kan koo nama gargaaruudha, nama ittiin gargaaruudha, nama ijoollee yatiimaa kan haadha hiyyeessaa waan arge ittiin gargaaruudhaan jedha. Ammas natti dhufaniiru gizee jarra gizeen mana ga'ee jedhanii immoo intinii jedha kunoo makiinaa keessa taa'ee ta'uu waraabaa jira ijoollee naa gizee jarri kunoo dhufaa jiranii mana galeetanii immoo itti dabalaa isiniin jedha inshaallah. Wal gargaaruun bareedaadha. Na gargaaraa isiniin jedha. Naaf laayikii fi sabskraayibii sheerii naa godhaa inshaallah. Rabbiin isiniif haa laaffisu. Waan tokko wajjiniin dudubbanna. Kana reeffa manatti galaa jedha. Reeffa manatti galaa. Kanaan jedhu wal jajjabeessuun walumaaf ofumaaf bareedduudha yaanii jechuun fakkeenyaaf namni tokko nama gargaaree maal jedhe jechuudha. Ofumaaf khayriitti argatamti. Kanaafuu na jajjabeessaan isiniin jedha. Deebi'aa immoo rabbiin sina eegu. Warri ijoollee eedan rabbiin sina eegu. Warri nyaata hojjettanus rabbiin sina eegu. Of eeggataa intinii jedhaan isiniin jedha. Of eeggataa hojjedhaa gizee hojjettanuu gaazichuma na sodaachisa. Warra irra caalaan gaaziidhaan hojjetama biyya kanatti jechuudha. Elektirikiin baay'ee miti. Warra elektirikiidhaan nyaata bilcheessu. Kanaafuu of eeggadhaa rabbi sina eegu. Wallaahi erguma mucattii dhiyoo kanaa sana gadda miidiyaa rafiiqaa turanaati bakka akka tokko sururna jedha. Siluma nan sodaadha nama danuudha gara Filiippiinii wayiis akkana dhiyeenyuma jechuudha. Ji'a 3-4 hin geenye akkasumatti itti duutee jette. Kanaafuu rabbiin isin haa eeguun jedha. Rabbiin nu haa eegu numa hundayyuu nama nagaadhaan maatiitti galu rabbiin nu haa godhu. Akkasii kanaafuu wanta isiniin jechuu barbaadu ammas immoo
karoora baataniif hin irraanfatinaa. Karoora baataniif hin irraanfatinaa waan baataniif jechuudha. Nu hundi keenya iyyuu jechuudha hojjennee maatii gargaarree intinii jennaadhaaf gargaarree ofiifis of qayyarree gallee biyya keenya keessa jiraannaadhaaf jechuudha. Innaa rabbiin sila haa gargaaru waan hundaaf iyyuu. Ijoolleetu dhufaninnaa hedduudhaan dhaabeen jedha. Akkasii nama nagaadhaan galee jedhu nagaadhaan intinii jedhu rabbiin nu haa taasisu jedha. Inshaallah wallaahi waan yaaddan rabbiin yaada muraada keessan siniif haa guutu. Isa yaaddaniin olitti rabbiin fayyaa sin godhee fayyaa sinii kennee rabbiin giidoo keessanis jabeessee nama isa yaadee olitti argatee milkaa'ee galee haadha ofiillee abbaa ofiillee kaddamatu maatii ofii kaddamu biyya ofii guddisu rabbiin nu haa godhu. Kaayyoo kan keessa hin irraanfatina. Amma soontan isinitti himu kaayyoo keessan hin irraanfatina. Abbaan viidiyoon kun isinitti dhufee jira jechuudha. Laayikii fi sheerii fi sabiskiraayibii naa gochuuf isin dhiisinaati. Keessaa waan tokko hinuma yoo hundi isinii fudhatamuu didallee waan tokko keessaa hin dhabdanu jechuudha. Utuu ergasii akkana jedhaan gisee tokko kanaan duran jedha utuu akka kana namni nama gorsu jiraatiin jedha. Ana akka kanan silaa akkana silaa nama cimaa ta'ee nama bakka waan hundaan iyyuu yaada muraada kan koo guuttadheen galaamtiin jedha bakka gisee tokko jechuudha. Mikinaatuma nama intinii jedhutu bakka yaani intinii bakka yaani gisee tokko hin jira miti gara laafummaan yookaan wamti ta'ee namni tokkos intinii jennaa yaani gargaarsa waan arge waan akkasiitiin gara laafummaa waan jiruuf jechuudha. Innaa gisee tokko maal sinitti fakkaate akkanin jedha gisee biyyi fa'i namni dhukkubsatee fa'i jedhe jechuudha. Isan sila waa karoorfadhee jiru jechuudha. Achumaanan bakka birrii isan sila kan jee kana akkanan godha lafa kaayetti dabaleetaniyyii waan tokkoon qabsiifadhaan jedha bakka. Waa tokko namni tokko dhukkubsachuu rakkachuu dhageenya achumaan boryoon fayyaa rabbiin na taasisee jedhe boraniyyii hojjedhee argadhaa hojjedhee ammas gaafa ji'adhaan kan ji'a tokkoon hojjetadhee nan fudhadhaa yoo rabbi fayyaa naa kenne. Nama rakkatuun birrii kana lafa keewwadhee waan hin jedherra oolfadhaan jedhee jechuudha. Akkasumatti utuma birrii asiif achi faffacaasu jechuudha. Hadda biyya namaa ture jechuudha. Gara waggaa meeqaa lakkoofsiseera isiniin jedha. Kanaafuu dura of ta'uudha. Dura of ta'anii ka'anii of ta'anii waan qaban waan hojjetatan lafa keewwatanii yaa rabbi na gargaari yaa rabbi yaada muraada kan koo na guuti jedha rabbiin gargaarsifata. Ofii keetii ofii keessanii jechuudha. Of intinii jettanii kaatanii deebitanii jechuudha. Achi kaatanii nama gargaartan gaafa biyya galtanii jettan jechuudha. Wallaahi yoo birrii qabaatanii waan tokko ittiin banattanii hojii keessan hojjettanii jechuudha. Maatii miti jechuudha ormatu isin ulfeeffata jechuudha. Garuu harka duwwaa hojjettee waggaa meeqa biyya namaa turtee harka duwwaa gisee galtee jettu eenyunu maatiinis isin kabaju isin jaallatu orminis intala baluu akkana waggaa meeqa deemte kaate harka qullaa manatti galte harka qullaa biyyatti galte jennaan jechuudha. Hundi namaa yuuntiniin jiru. Ammas immoo numattuu yuun tolu gisee deemamee kaa'amee gaafa galamee jedhame ammoo harka duwwaa hafamee jedhame jechuudha. Nutti hin tolu jechuudha. Bakka ammoo gaddine ofitti gaddine jechuudha yookaan liqeeffannee ammas biyya namaa deemuudhaa kaana jechuudha. Kanarraa of eegaa. Hamma hojjetattanitti amma rabbiin fayyaa isinii kennee hojjetattanitti jechuudha walitti qabadhaa. Waan baaftanu isa maatii gargaartanu yoo harka tokko ta'e jechuudha. Harka lama immoo lafa keewwadhaa.
boro hojjetadheen argadha jedhanii isii hadha hojjetatan ofirraa bittinneessuu hin qabnu. Wallaahi akkanattan duddubbatti hafe jechuudha. Wallaahi utuun akkan hojjedhuuti jechuudha. Akkan intinii jedheeni utuun akka namaa yaaduman sila ofii kan kooti ofu gizee tokko maatii gargaaraa of gargaaree waan tokko qabadhee gala jedhee ba'e akka sanaan utuun itti fufee jechuudha. Wallaahi jechuudha. Haftaamiidha jechuudha. Amma immoo wama gizee hunda rakkoo wa'ee gizee argamee jedhe bakka boru yoo rabbi fayyaana godhee jedhe hojjetadheen argadha utuman jedhu jechuudha. Hanga yawwanaa wanti tokko wanti asaa akka hin jiru jechuudha. Garuu immoo namaaf jechuudha. Nama natti dhiyaatuuf gorsa jechuudha. Akka nama ofii birrii ofii baankiitti walitti qabatee akka sanaan sumuni tokko ofirraa irraa hin baafnetti nama gorsa jechuudha. Nama natti dhiyaatu jechuudha. Kanaafuu bareechaatiin tinii jedhaan siniin jedha. Inshaallah rabbii yaada muraada keenya nuuf haa guutu. Namallee yaada muraada guuttatee biyya ofiitti nagaadhaan maatii hundumattuu nagaan galu rabbiin nu haa godhu. Akkasiin siniin jedha. Laayikii fi sheerii sabskiraaybii naa godha. Na jajjabeessaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rabbiin nagaa sin haa godhu bakka sin jirtanuttiin siniin jedha. Viidiyoo kana immoo hanga macarrashaatti ilaala. Hadara yaani jechuudha biyya namaa mana namaa keessatti nama tasaaka wallaahi viidiyoo nyaata hojjeta sila waraabee duraan dhufanii gizeen ammoo dhaabee intinii jedha ammoo hin dhufu akkasitti gizee meeqa viidiyoo intinii jedhee kisaaraa na duraa ta'e jechuudha. Nyaata hojjeta intinii jedheen ture jechuudha. Innaa mana namaatti viidiyoon sinna siraataan akka yaadametti waraabbachuu namaaf mijaa'u. Kanaafuu inshaallah guyyaa tokko dogongora yoo jiraate jedhee inuman sirreessan siniin jedha. Waan mana namaa keessa jiruudhaaf ofumaa kootiin tinii jedhee waca ijoollee jira waa meeqatu jira kanumaaf qajeelaan viidiyoo waraabuun naaf hin taane dhiifama yoo dogongorri jiraate dhiifama inshaallah guyyaa tokko yoo keessaa baanee gallee biyyatti galee jedhee inuma viidiyoo qajeelaa na waraaba jedhee yaadaan siniin jedha. Na jajjabeessaa siniin jedha. Warri immoo sabskiraaybii naa gootanii jettan galatoomaa kan hin godhin immoo naa godhaa maatii kan koo ta'aa. Khayrii hojjechuu wal ofumaaf malee namaaf miti siniin jedha. Nama wal jajjabeessee nu wal malee waa qabnaa nu warri keessaan keessatti nu warri biyya ormaa jirru biyya harabaa jirru jechuudha. Wal malee waa tokko hin qabnu jechuudha. Hundi keessan immoo yoo sinii tamacha banadhaatii taatiyaahu dhiisaatii bakka guyyaa tokko wayirra naa oola jedhaatii hojjete gizee tokko viidiyoo irratti waraabaatii intinii jedhaan siniin jedha. Akkasii nagaa rabbiin sin haa godhu yaada muraada keessan siniif haa guutu. Rabbiin nama galma ga'ee galu rabbiin nu haa godhu. Gaa jedhee sarraatinummaa keessaa nu haa baasu siniin jedha. Sinan jaalladha sinan kabaja. Inshaallah aanarrammoo rabbiin kan keessan sin haa jaallatu siniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.